بسم الله الرحمن جنة جلقبنا فارو ربي فقلجا برغا بربانا خناسين نوغيه قويا رانتنا ولدت نوغبه غما في غمنا والخيس نوغاي تيسو خيريتنا الحمد لله قلت قلفنا الحمد لله قلت قلفنا eegaluun duratti waa'ee irraanfannee salaamtaa islaamaa jechuudha dagannee dannagee gootu sammuudhaa fi onnee jaalalaaf gammachuus nuuf kenniti jennee isiidhaan simannaa asitti argamne assalaamu alaykum ahbaabi as geenye assalaamu alaykum ahbaabi as geenye eega salaamtaatii gara oduun seenaa wanniin qopheeffadhees barwaa'ee zamanaa haala itti jiru gariin namaa hojiilee hojjetus galgalaa ganamaa sanirraa qopheesseen dhufe ganda kana gurra qalbii kaa'uun dhagahaa gamana gurra qalbii kaa'uun dhagahaa gamana yaa haala zamanaa ajaa'iba qabdaa hundaa sirraa himata rakkoo adda addaa ilmaan banii aadam kan xiqqaa kan guddaa hundinuu waywaatee hundi sirraa gaddaa kaanis si arrabsaa kaanilleen gadoodaa mee maaluma falli yaa rabbii koo guddaa mee maaluma falli yaa rabbii koo guddaa kan ajaa'iba qabu bar zamanaa miti kan jijjiiramaa jirus ilmuma namaati waan dur hin jirre uumaa hareetti teknooloojii je'ee maraacha biyyatti olola hin jirre facaasee gandatti duuba haala kanaan zamanni maaf komatamti duuba haala kanaan zamanni maaf komatamti onnee ilma namaa barbadee hammaatee garaa jabaachuu fi hamtullee baratee rakkataaf baleessaa duutte itti laatee wallee sheexaanaatu qalbii isaa mo'atee keessummatee dhufee bargaarii fakkaatee yaa obboona bulchaa jechuudhaan gaafate yaa obboona bulchaa jechuudhaan gaafate eega qalbii seenee siyoom taa'ee si fakkaatee akkana jechuudhaan yaamsa siif godhatee anatti dhihaadhu gammachuu yoo feete saahiba jabaahuu ammuma harkatte dafiinaaf deebisii bakka yoo qabaatte akkana jechuudhaan bar lubbuutee gaafate akkana jechuudhaan bar lubbuutee gaafate dhugaa seenee jenneen kottuutiin fudhu deebisaa ajaa'ibaa anuma dhaggeeffadhu abshir kottuu seenii taa'ii balleeffadhu gaarii akka keetii barbaadeen harkadhu bakki teetis balloo ol seenii qubadhu waan sirraa irratees kottuu na gaafadhu waan sirraa irratees kottuu na gaafadhu waan barbaadde hundaa usiitii ilaalladhu tanaa irra caalaan barbaadii filadhu waan si cinqaadhiisii tan siif taatu fudhu tan dabalataan feetus jiraattu himadhu hanga jiruu teetii raaheesii jiraadhu akkanaan siin ja'a fedhii tee guuttadhu akkanaan siin ja'a fedhii tee guuttadhu gammadeeti seenee bariinumaa boona gaffageesseeti jaaree bu'uura saamana keessatti guurratee darsasaa darzana konka qalbiin duute hin qabu imaana hamtuu oomishuudhaaf qeessa faana meenuma laallagaa maaltu itti aana meenuma laallagaa maaltu itti aana achirraa eegalaa hojiif qaxxaramu maal faadha hojiinsaa dhaggeeffadhaanamu jibbaaf haasidummaa gad bu'uuree uumu shanyummaaf gandummaa ni beeka gaanamu jaalala tokkummaa akka itti diigamu hojiinsaa hedduu himamee waan dhumu hojiin isaa hedduu himamee waan dhumu إخواني ميلالا أجب دبي ففا مخجلتي تكا دريسون سالافا جلنا قدنا نكسمتي هفا نما كنا قوتي يرو أمالفا شيطانا لنجسي أني إنسانا فا وان هك أنا قرتو تاتي هفتي دوفا وان هك أنا قرتو تاتي هفتي دوفا ammaan dubbii harkee yoom duraan naaf galee edaa sheexaanaatu qalbii teenya dhaalee tanaaf jijjiiramee namu walwallaalee tan namaan dhageenyu tiyyaa tahaa malee ragaadhaan nu dhufan nuun galtu xiqqollee rabbi nu fattanuus waa takka hin jiille rabbi nu fattanuus waa takka hin jiille akkanaan teenni qajeela jijjiirama rabbiirraa akkamii oofa rabbiin duuba fitnaanurraa nutuu hin guddanne keessaan wal jibbuurraa afaan mi'eeffannee hijaa qabachuurraa wal tuquuf tuffachuu cufa waan zulmiirraa duuba haala kanaan milkiin eessa jira duuba haala kanaan milkiin eessa jira garii namaa jira kan jiruun tortoree amala isaa yoo laalte amala adurree hojiin ibaadaa isaa cuftinuu buburree akka saree maraateetti olii gadi jooree araadaa hashiishaan sammuu isaa uree kuni addunyumarrattu jiruu isaa gurgure kuni addunyumarrattu jiruu isaa gurgure gariinis ni jira kan alama biraa kutee ibaadaas hin beeku yoom takkaa salaatee biddeenaa fi daabboon garaasaa guttate qashiirinis dhufnaan gubbaan dabalate yaada takka hin qabu maaltu dhufee maal kutee akka horii ciisaa eega nyaatee quufe akka horii ciisaa eega nyaatee quufe
Tan ibaadaa ammoo yoonii fi gaafattee maaliif hin salaannee salaata dagattee akkana sinjaa afaanii baafatee umriin tiyya ganaa hedduudha naaf haftee tawbaadhaas deebi'uuf yeroon yoon qottee tan tiyyaas hin cinqin ustee mamaraattee tan tiyyaas hin cinqin ustee mamaraattee. Kunoo akkas sinjaa gawwaan hambaan qabne waan isaaf hamtuu fi gaarii ta'uu hin beekne nyaannee dhuunee deemuu kanumaaf uumamne rabbiin eegan uume addunyaa irra dhufne akka isa gabbarruuf lafarraa argamne tanaaf beeladaarra kunoo adda taane tanaaf beeladaarra kunoo adda taane. Yaa obboleeyyan kiyyaa miina dhaggeeffadhaa yeroo ammaan tanaa hamtuurraa fagaadhaa nama hamachuunis nutti taate balaadha akka ibaadaatti halkaniif guyyaadha haasofni haasofnu yeroo boqonnaaf hojiidha hammeenyuma namaa ta'e rabbittiin kakadhaa hammeenyuma namaa ta'e rabbittiin kakadhaa. Eegalliin dubbiidhaa hoggaa hama jalqabnu abaluun sangaari bar haalli isaa sanuu ibaadaas godhuuf yeroo masjiida seenu sayoom takkaa dhiise salaataaf soomanu hojii isaa kana bar duraan hin beeknu gaarii isaa malee hamtuu isaan arginu gaarii isaa malee hamtuu isaan arginu. Garuu rakkinni guddaan isarraa arginu satan booda aarsaa akka waan ittanu ifiifuu hin jiru bar nyaatee jiruunu sadaqaadhaas gartee hoggaanii fi kennu boonaa malee hin baasu bar maallaqa sanuu if duuba lallaalaa akka nuti arginu if duuba lallaalaa akka nuti arginu. Yaa khasaaraa ilma namaa akkana jechuudhaan namni hamatamaa hojii tee gaggaariin haasofni jalqabamaa walakkaaf xumurriin booddeensi hamtumaa dalagumatee gaarii hamtuudhaan laaqamaa irraan waa baraaru rabbiin jahannama irraan waa baraaru rabbiin jahannama. Yaa obboleeyyan kiyyaa kottaa wal gorfannaa hamtii dilii guddoo ta'uu numa beeynaa akka naman beeynee samee maaliif taana rabbiinis dubbate ragaanis qur'aana waliin hamatinaa yaa ilmaan namaa wal hamattanii foon waliin nyaatinaa wal hamattanii foon waliin nyaatinaa. Du'aayiidha goonaa amiin na jalaa jettu rabbi nu haa godhu warra waa hubatu yeroo hundaa'u rabbiif wal jaalatu gaddaa fi gammachuus deemee wal toohatu rakkina muslimaaf kan dhugaan laalatu waan dandeehen dhufee wal cinaa dhaabbatu waan dandeehen dhufee wal cinaa dhaabbatu. Amiin amiin yaa Allah nuuf qeebale kadhaa ani tanumaaniin isinit dhaammadhaa toltu yoon dubbadhee mee itti hojjedhaa yoon hamtuu dubbadhee siyaamaa na gorfadhaa rabbumaaf je'eetiin ani isin jaaladhaa wassalaamu alaikum nagee annaaf jiraadhaa wassalaamu alaikum nagee annaaf jiraadhaa.